Yesuus malee waaqni jira. Yesuusi ala. Injiru. Dhugaa keeti. Dhugaa. Yesuus malee waaqni jira. Injiruumi. Injiru. Amen. Boot ni jira naan jedhin deebite. Injiru dhugaa. Okay, na dhaggeeffadhu. Okay, Yesuus Kiristoos gara Waaqayyoo kootii fi keessanitti ol naan ba'aa jedhe. Waaqa biraa gara Waaqa kamii deema Yesuus? Ashi bakka nagaafattee kan nagaarta jedhitee shi. Afaan mana deebisa kana Waaqayyoo. Viidiyoo lensi dideenan didingaa fi deebisoos. Deesaara dhugaayyoo jigaruu ati yeroo asii deessu seeraan na dhageessi dhiifama oole. Hayyi ani boqonnaan sii dubbise yaada mataa keetiin an deebisin ittiin dabalin irraan hir'isin naa himi ragaadhaan. Kanaafuu Yesuus immoo gara Waaqaatti ol baay'eedhaa mire. Yesuus malee Waaqni hin jiru naan jette Yesuustu kijibe moo dhugaa dubbate moo wangeelaatu kijibee naa himuu qabda. Gara Waaqayyootittiin ol baay'ette ati Yesuus malee Waaqni hin jiru naan jette gara Waaqaatiin deemaa jira Yesuus gara Waaqayyoo. Ishi gaashee addee gara Waaqayyootti ol deema jedhu sanii. Iddoo sanii jechuudha. Ayyee. Yoo macaafa harkaa qabaatte naa dubbistaa ba'e. Macaafa hin qabu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 17. Amma bee wanti si dubbisiisin jedhuu beektaa ani amma yoo afaan kiyyaan dubbadhe waa itti dabale nuuf fakkaata. Ani kootii ragumaan fide jechuun guutuu isaan dubbisne. Dubbise atummaa mee. Yesuus malee waan hin jiru naan jette ulii kabiraa nutti finnaan hin fudhaddoon sirraa. Yesuus malee waaqni hin jiru naan jette Yesuus waaqa biraa jira jedha kunoo. Fakkeenya lakkoofsa 17 sarraa yeroo si dubbise waan jedhu. Ayyee maal jedha? Yesuus ammoo. Ani ammallee waan. Ani ammayyuu gara waaqa. Gara abbaatti oli hin baay'e. Gara abbaatti oli Hai. Waa hin baay'inii fi nan tuqin jedha. Abboo afaan Oromoo kana godhate. Maali Amaanu'eel si gallakkisanii? Afaan Oromoo kana godhate. Walla garkaan qabata macaafa kan keessan isaa harkaan qabu rakkoon kiyya isaa beektaa? Kam qabda harkaa? Gujii lixaaf irraa harkaa qaba beektaa? Dubbisi gujiin lixaa afaan Oromoon barreeffame. Kanaafuu ishii yoo dhagamu ta'e akkas jedha laala. Akkam jedhame? Yesuus immoo jedha. Yesuus immoo ani ammallee waan gara abbaatti ol hin baay'inii fi. Waan an gara abbaatti ol hin baay'inii fi. Na hin tuqinaa. Na hin tuqinaa jedhe ebbo nan tuqinaa. Nan tuqinaa jedhe. Hayyee. Garuu jedha. Garuu. Obboloota koo bira dhaqaatii. Obboloota qaba. Waaqayyoota obboloota qaba nama obboloota qaba waliin laala. Obboloota koo bira dhaqaa jedhe Yesuus. Eeshi obboloota koo bira dhaqaatii. Ani gara abbaa kootiifi. Gara abbaa kootiitii fi. Gara abbaa kootii fi abbaa keessan gara Waaqayyoo kootii fi. Gara abbaa kootii fi abbaa keessanii fi gara Waaqayyoo kootii fi gara Waaqayyoo keessaniiti. Ol nan bahaa. Ol naan ba'aa jedhe. Jedheera jedhiiti. Jedheera jedhiiti. Jedheera jedhiiti itti himii jedhe. Itti himii jedhee abboome kana jedheen himi. Itti himi. Itti himi jedheen. Okay. Eenyuutu gara abbaa kootii fi abbaa keessaniitti gara Waaqayyoo kootii fi Waaqayyoo keessanii ol naan ba'aa jedhiiti itti himii jedhee itti dubbate. Eenyu dubbate dubbii kana? Jechuun atiin beektaa waan saniis gaafataadha. Eenyuun jedhe waa siin jedhuuf. Maariyaam Magdaleenaadha. Maariyaamaan jedhe. Barattoota isaa jettuus namuma fadheenaa jedhu namaan jedhe Yesuus. Bakka siigaleera bakka. Okay. Siigaleera bakka. Naagalee amma jechuun ijoo kiyya irraa nan guchiisin waan jedhe Yesuus Kiristoos malee waaqni hin jiru naan jette miti. Yesuus Kiristoos akka jedhu Waaqayyoo kootii fi Waaqayyoo keessanitti ol naan ba'a jedhi itti naa himii jedheen. Waaqayyoo qaba moo hin qabu? Hin qaba. Amen. Ni kijibe moo dhuga dubbate? Dhugaa dubbate ka. Goobas Yesuus waaqa qaba. Waaqni waaqa ni qaba. Waaqni waaqa hin qabu. Kanaafuu Yesuus waaqa miti ka. Yesuus waaqa. Kanaafuu Yesuus waaqa qabaami. Waaqni tokko moo lama? Tokko. Yesuustu waaqa moo Waaqayyoo Yesuus tantu waaqa?
Yesuusitti waaqa. Kaan waaqaa miti jechuudha. Eh? Inni kaan waaqaa miti.